मैं चाक बच्चे दे मुंह फिल्म तो Juar jechun Ijoromot Juar jechun Miloromot Juar jechun Kamoromot Ajechan Motawallo Ajechan Kenya Ajechan Motadire Adabatu Ajechan Wallo Adabatu Ajechan Wallaga Adabatu Ajechan Wallaga Adabatu Ajechan Motawallo Adabatu Ajechan Motawallo Adabatu Ajechan Motadire Asatanao Adabatu Adabatu Oromo Tukan Oromo Bikati Oromo Tukan Oromo Bikati Ijijuan Ijatenya Juar Mamat Ijatenya Juar Mamat Ijatenya Juar Mamat Milagenya Juar Mamat Isatukun Lutukun Ummata Miliena Santam Ibduba Kaba Yabi Anaubadu Anabegi Birrati Imanamin Yabi Obirrati Imanamin Wayane Bukimne Si
godhanne wayyaane buqqifne godhanne sii'uu keenya jennee qoqqolle malee naftanyaa ilmaan amaaraa isaan jalatti bulchitu Jawaar Mohammad waan dubbateef eeda aggaammiin irratti godhamuun dhuman taane yaa biyyi ofirratti himma naamin yaa biyyi ofirratti himma naamin ajjeechaan ummata walloo ummata keenya ajjeechaan ummata wallaggaa dhiiga keenya ajjeechaan ummata dirree saatnaa'oon dhumaa jiru dhiiga keenya yaa biyyi keenya jennee kutanne malee kana beeki guyyaa tokko ummata oromootiif hin fudhattu yaa biyyi Oromoo miliyoona 50 sirna naftanyaa jalatti ni deebisa jechuun irratti manaamte yaa Oromoo yaa biyyi Oromoo miliyoona 50 yaa Oromoo yaa biyyi obeeggadu nuti keenya jennee si qolqolu jirra nuti keenya yaa biyyi obeeggadu naftanyaan sin baastu yaa biyyi nuti keenya jennee kutanne malee guyyaa tokko nuunkees Jawaar Mohammad Jawaar Mohammad harka Oromoo Jawaar Mohammad qaama Oromoo Jawaar Mohammad Jawaar Mohammad abadan dura dhabamna malee Jawaar Mohammad Dumantuile Abiyyi Opidio Obegat Abiyyi Opidio Obegat Abiyyi Opidio Obegat Jawaar Mohammad Oromo Jawaar Mohammad Oromo Jawaar Mohammad Oromo Jawaar Mohammad Oromo miliyoona shantam Iftuba Kaba Jawaar Mohammad Oromo miliyoona shantam Iftuba Kaba Tuka Hintau nuti dumne isa tuita isa tuita yaa biyyi himma naamin yaa biyyi himma naamin yaa ODP himma naamin yaa ODP himma naamin Jawaar Mohammad Oromo tukaan ta'u Jawaar Mohammad Oromo tukaan ta'u nuti dumne isa tuitan malee hintau ajjeechaan wallo ajjeechaan wallo ajjeechaa teenya ajjeechaan ummata wallo hatattamaan dhaabbachuu qaba ajjeechaan ummata wallo haa dhaabbatu ajjeechaan dirree
male niramne sain ya biyi bega usne male niramne sain ya biyi kenya hinje ku jenne suta jenne male kana begi ya biyi kenya jenne ati kenya jenne sirra kusa jenne male kana begi gujato ko lunges lugasi khairisi mannigun wayaneu abukise kana begi ya biyi rati manamin naftanya ummatoro morat gomsun garinto sigarimi ya biyi idoramo Juar Muhammad Tuttukun Oromo Miliena Santam Tukuda Ajechan Wallo Hadaput Ajechan Wallaga Hadaput Ajechan Dirre Hadaput Juar Muhammad Ijatenya Juar Muhammad Ijatenya Waridaput Oromomi Waridaput Oromomi Asigama Wali Oromo Asigama Ya Oromo Juar Muhammad Ijatet Ya Oromo Juar Muhammad Ijatet Ini Muhammad Ya Oromo Juar Muhammad Ijatenya Ya Oromo Juar Muhammad Ijatenya Ya biyi Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dubbiidhaan irratti maaltu sin dhagahame maal? Alla dubbiidhaan wanni na dhagahame. Duuti naa dhiyoodha wareegamni naa dhiyoodha. Bokuun tunarraa kaartee riqichatee fi ilmaan Oromootiif Abiyyi Ahmadii fi gara biyya Juwaar Muhammad lubbuu dura dabruu qabdi. Abiyyi Ahmad illee hin dhageenyu. Juwaar Muhammad lubbuu tanaan dabarsaa fi lubbuu tanaan dabarsaa. Nuti dhumnee inni haafu. Juwaar Muhammad jechuun ulfilmaa jechuun ni jedhee. Okay. Ulfi Oromiyaat. Maal ta'e? Sirnaan addunyaatiif bitamee jira. Maal baatara? Arra maal baat? Arra deeggarsa Jawaar egaa itti haasawaa bulansanii fi akkasitti. Inni dubbaan ta'u ittillee dubbatti ija Oromooti. Ija teenya ija Oromooti. Ija sana fayyaanu halkan guyyaa duraan nu godhe sana iftumaan uumanne Jawaar Muhammadu qabuu qabu. Isaan biyya harkanne isaan ilmaan guddifanne isaan ilmaan barsiifanne isaan iftummaa kana isaan ilmaan keenya nuti irra wareegamna lubbuun teenya abaatu Jawaar jiraate. Duraan halkanii amma nu guyyaadha inni nu qabuu qabu nuti dhumne walii qabna akka barullee isaan nu tokko. Galgoma fayyada. Biyya gurgura quraanaan amantuudha. Ashish. Isaan biyya tokko. Akkasii gaa daawwattoota keenya magaalaa malkaa raafuu godina Harargee Bahaa aanaa Kombolchaa hawaasni aanaa Kombolchaa akkanatti beekunoo duraa duubaan salphiin kaagamoo duraatiin kunoo bakka agartan kanaa dhumti siigaa waan na booda
Waan mul'atu nuti. Laala kan jennu. Uummanni haa hattoota qarreerraa Jawaar Mohaammed sultaana sireerraa jennaan. Ayee. Hattoota qarreerraa Jawaar Mohaammed sultaana sireerraa jennaan. Hattoonni san hattoota qarreerraa Jawaar Mohaammed sultaana sireerraa. Oromiyaa sultaana sireerraa Jawaar Mohaammed sultaana sireerraa. Akkas jennaan laa wallaahi billah. Uummanni hattoota qarreerraa Akka Abiyyi nuti Jawaar Mohaammed kaayyannaa arraas barus yoo Oromoo mirga qabaate. Akkana ijanu baisanii harkanu raamuranii ilmaan keenya harka udduudu bahidhanii harra isin bulchina ganii Jawaar Mohaammed johan hin sossoosan hin harkan qarreerra jiran qarreerra hagaaran garuu hin harkan sultaana quba qabnaaf gara qabnaaf qoma qabnaaf biyya qabnaaf isaan rafne isaan gammayne Ono suara lama kan dura gamana tiyari yaada tikka guddoon ni nafne Abshir Khokao Mewat mobail dena Mewat ara bil roba Achi keessatti nu galchuu qaba. Mililikii fi Haile Sillaasee siidaa godhee fi aanoolee buqqisuuf itti yaaduun naftanyummaa gaggeessuudha. Sabaa sablammii Itoophiyaa cufa kan mililikiin godaansisin kan mililikiin laamsheessin namni Haile Sillaaseen hin dhabamsiisin. Hinjiru seenaa lafa jirtu odeessuu dhiisanii seenaa duratti madaalu tuttuquun Itoophiyaa ijaaruu miti. Galma aanoolee siidaa galma mootummaatti bakka mililik jirutti nu garsiisuu qaba. Kan calankootis achi galchee nu garsiisuu qaba. Beeta mangistii nu gabroomsaa turte. Madaa teenya tuttuquun Oromoo wallaaluudha. Oromoo keessa keesseef